Oh, kunis kijiba guddaa. Dhaggeeffadha Kijibaa jiran. miti. Kijiba guddaa. Danda'ee Rabbi na barsiise. Nabi Muhammadu Rabbi bas allama dhaggeeffadhu gurbaa. Dhaggeeffadhu. Ifin shawwadii sooshaal miidiyaa irra jirta. Dhaggeeffadhu. Rabbi na Nabi barsiisuu Muhammadu Rabbi irraan barane Jibriiltu isa barsiise. Allamahu shadiidul quwaa. Na dhaggeeffadhu. Manuwa. Kan hin No, no, beektu. kijibde, kijibde Jibriili jirta, kijibde Jibriili jirta. na Quraana dhaggeeffadhu. Rabbii barsiise. Rabbii Goggoydu barsiise. Hamza waan si Rabbii dhaaman. barsiise. Si wajjin Wallaahi falmu. An wabillahi waan si na kijibde dhaggeeffadhu. Na Subhanallah, dhaggeeffadhu. wallahi kijibde Gurbaa Rabbii kana barsiise. quraana beekuun dhaawatiin maal beektaa? Ragaan si fida Wallaahi Faaris. waa takka hin beektu Hamza na dhaggeeffadhu. Ani ragaan si fida. Dhugaan yoon quraana suuraa takka si bade qara'uu hin dandeenye caccabsitee Ani qaraata ragaan quraana. si fida. Ani ragaan si fida. Caccabsitee quraana hin beeku naan hin Ani jenne ragaan maal? si fidan jee. Hin Akka Rabbiin beeku naan hin barsiise. jenne. Quraana hin beeku Akka naan hin jenne. Rabbiin barsiise. Akka Quraana Rabbiin beeku na naan barsiise jenne. jee Siin bara. gaafa waan si Quraana jedhe okay Rabbiin na barsiise. eenyu rabbii dhufee si barsiise moo namaa si Ee, barsiise? Rabbiin na barsiise Quraana. Rabbiin gad bu'ee si barsiise? Dandeettii isaatiin na barsiise. Gad bu'ee si barsiise? Dandeettii isaatiin na barsiise. Gad bu'ee si barsiise hin jedhe gurba. Aboo dandeettii isaatiin na barsiise. Eenyu beeka rabbi ni dandiya. Rabbiin Eegaa, sagaraa isaan nu geessa. bakka, Waan jedhe bakka, bakka. eenyutu eenyu jala teessee Dandeettii qaraate isaatiin na sheeyina irraa barsiise. qaraate. Okay, Dandeettii dhaggeeffadhu. isaatiin Nabi, Rabbiin ayya na siifin ibsa. barsiise. Dhaggeeffadhu siifin ibsa. Takka naan ibsin, takka Na naan ibsin. dhaggeeffadhu. Na ibsin Kijiba kee dhaggeeffadhu. wallaalummaa kan kee Dandeettii Nabi wallaalummaa Muhammad si cufadhu qabaa ayyee kijiba cufadhu. rabbirra Cufadhu kijiba kaa quraana kijiba quraana waa takka hin beektu rabbirra irra cekee kijiba malee keessa boo quraana irraa waa aboo quban qabdu rabbirra kijiba deemati. keessa jenne Quraana hin beektu. Wallahi rabbirra suuraa kijiba keessa suuraa Faatihaa qara'uu hin dandeessu. rabbirra Na kijiba keessa dhaggeeffadhu. jenne boo atu Na dhaggeeffadhu. atu Waan jedhe rabbirra Nabi kijiba Muhammad Jibriil Allah Allah baratee No. Jibriil Nabi Muhammad barsiise No, dhaggeeffadhu. no, Wallaala akka keetti no, kana itti himna. no, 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 no. Maqaa Rabbiin hin jenne sujuuda akkas. qabaatanii qoraan No, rakkoo no, no, qabdu. no. Rabbiin Dhaggeeffadhu. akkas hin jenne. Nabi Muhammad sahaboota barsiise. Sahaboonni sahabaa taabi'u Abuu taabiin Kijiba, ilaa asitti kijiba. geesse. Rabbirra kijiba haa jiru. Naam. jira dhiifama Rabbirra kijiba haa Booyii jira bar booyii jirta ati deemu Subhanallah, jecha dhagee. Rabbirra kijiba haa jiru. Subhanallah Wallahi, jedha. Quraan hin wallahi, beektu Rabbirra gaafa kijiba haa baratte jiru. kotto. Gaafa baratte hin Wallahi, beektu Rabbirra naan kijiba jette. haa jirtu. Wallahi, Okay. wabillahi, Rabbirra kijiba An haa dhageessiif jirtu. nama nama irra baradhe siimu. Beekumsa Aboo kiyya Laalimiin siimu. sin gaafanne. Beeku. Hin beektu kaa maal Sin tiktok irraa gaafanne. goota quraan hin beektu. Aayaa Sin tokko tokko gaafanne. viidiyoo keessa himsa. Rabbirra kijiba hin kaa'in. Saalfadhu. Waan Rabbirra si kijiba jedhe hin kaa'in. dhage hin kaa'u rabbirraan hin kaa'u. Rabbi Ani hin keessa kaa'u. keessa Na dhagee mee keessa sekendii takka naa kanni. Mee keessa jira. goobasi yaa qeeroo keenya sekendii takka naa kanni. Yaa sheeka keenya. Yaa Mee goobasi. sagantaa takka na dhageeffadhu. Yaa Mee sheeka sekendii keenya. takka iyyuu Yaa lala kabajaa keeyyuu keenya. mareef Yaa Muhammadiin kabajamaa kabaja keenya. Muhammadiin Yaa reefuu si jetta. kabajamaa keenya. Yaa Mee na sheeka keenya. dhaggeeffadhu. Na Yaa dhaggeeffadhu. ustaazii keenya. An wallahi Yaa sheeka ustaazii keeti. mee na dhageeffadhu. Sheeka keeti. Yaa Hamza ustaazii mee na wallahi dhageeffadhu. siin barse waa takka hin beektu. Wallahi ani siin barse waa takka hin Okay beektu. na barsi niin baradha Wallahi wallahi siraa hin baradha wallahi siraa hin baradha yoo beekte. Waan sin Hey, jedhe hin godhina. dhaggeeffadhu quraana madrasuma itti qaraatee fi sheekatti Buuti quraana hin raffitte godhina. qofa naa himi. Kana rabbi irraa hin baradha jiru taa'ee Bu'eetiin deema. pheenxeen hokkana Yoo jettu. bu'eetiin hin gootan bu'eetiin Wallahi deema. Hamza Hamza rabbi raama si haa godhu hin deemin hin deemin garuu Namni deemtu hin muuyit jirtu. yoo muuyit na gootan bu'eetiin deema. Namni Bu'eetiin si na godhu gootan. ayyee Hamza Hamza An bilisa. quraana An quraana bilisa. Namni barattee namni gabroomsuu danda'u miti. An bilisa. Rabbi bilisa na aboo godhe. san siin hin jenne abboon san siin Ah, jedhu si Rabbi gabroomsu bilisa hin na jiru. godhe. Baga si godhe Ati namni ati gabrummaa na namni barsiisuu san na si jedhu hin qabdu. jiru. Ofiifuu An san karaa si jallinarra yoo jirta. barachuu feete siin barsa yoo barachuu wallaaluu keetti yoo kanatti teesse. ستأمرون ستأمرون Ibnu بالكفر بعد ibnu إذ أنتم maashaallah salaam مسلمون si agarre si adeeroo agarre kee uummanni si jallina arge nama gorsu fixadhe jirta jallina fixadhe jallina nama fixadhe gorsu sirra jirta baga rabbiin baradhu sin dhiisu kottu rabbiin baradhu sin kottu dhiisu Abu rabbiin Maal. sin dhiisu naam waan ustaaz kijiba irra keesseef ستأمرون ustaaz بالكفر بعد faddal إذ أنتم مسلمون dhiyaadhu adeeroo quraana kana kiyya hin jedhe hin jiru quraana kas hin hin ni hin ja jedhe arfi ni ja je qubee ni ja wallahi jallisaa haasofte hin beektu quraana usnurraa لا hin beeka Abu jedha Maal. إله إلا jallisaa haasawa naam والله wallahi quraana العظيم irraa ربي qabu شكوم mee qare إن شاء Yeroo mee الله hamzaa takka yaa qare jamaa. Yeroo السلام عليكم أستاذ. Ilaa obsa obsa. mee takka yaa jamaa. Barakallahu fiikum. Aayat Barakallahu Ibn Hasan. aayatuma Rabbiin kana si qara shukuu jedhaani mee adeeroo aayatuma kana qara jedhaani. يا جماعة لحظة لحظة بارك hin الله danda'u فيكم qaroo hin qaroo إلا ما أستاذ يقولك yeroo ولا takka قفدا إلا أقولك بس بارك الله فيكم تكسن والذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربي سبحانه وتعالى كسواجه Sagantaa irra wayyasan. Ana qofaaf. والأجفداتي إلا والأجفداتي أسجل أنا مكما في دبشان تجرا وان وللرا فدن tokko walitti haasawinu بارك الله فيكم أمرين دي وان الرتي مجادلة الرتي والقنومتي فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول ربي سبحانه وتعالى كان من جل أي Kunooti ما laal تاني rabbiin kunooti. إيجا إيجا إسلامنا نمي توك إسلامنا همتي طبيعان المنما اختلاف الرتي كان أممت طبيعان كربي ننجلت.